ummat Sumayyaani guyyaa namni ol gabbadu alattee laataa jedheen shakki'ama. Sumayyaan guyyaa badamu wayi alattee laataa. Maaliif baduu kana jaallatti maa oli gafiiguu kana jaallatti? Guyyaa akkasii alattee moo maayinni? Amma faa kakattee meeqa kakattee akkamittiin dhabamte jedhama. Jirtu akkamitti jedhama. Sanummoo duraan dursee garuu dhugaa dubbachuudhaaf haa baddu yuuti isheen. Ammoo haa baddu. Garuu waan ani gammade maalidha seetanii Seeyidoon jira bilbilisaa hojjeteera isa jedhan baay'een gammade dhugaa waaqa. Jechuun nama fedhiisaa baduu haa badu maal goona. Nama garuu nama barbaaduudhaaf hafuurri isaa dhabame baay'ee nu gaddisiisaa ture. Seeyidoo barbaadaa ture. Hundi keenya dhiphataa ture. Isinillee dhiphachaa turtan dhugaa waaqa. Na baay'ee dhiphattanii turtanii amma garuu Seeyidoon jira bilbilisaa hojjeteera. Yaasuunis naa dawwaleera jedhe. Amma garuu erga kun dhagahame immoo jechuudha. Erga kun barame Sumayyaan immoo hin badde hin jirtu. Iddoo jedhame hin jirtu. Iddoo ani beeku hin jirtu. Jijjiirrattee baddee jirteedha Yaasuun jechuudha. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu. Nagaa keessanii an baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u. Baga jiraattan baga har'a geessanii. Egaa tokko yoo sirrii ta'e tokkotu. Tokko yoo argame tokko dhabama. Tokko yoo tolee ta'e tokkotu hin taane jedhama. Mee amma maal jettu isin amma maayettu isin? Isheen maaliif iddoo tokko teessu isheen maaliif dhugaa hin dubbattu qoy? Qoy maanni isheen rakkinni ishee maanni rakkoon gadi fageesse ishee keessa jiru maanni rakkoon Sumayyaa maanni? Adira keessa rakkoon Sumayyaa maanni? Ishee ammas haa deemtuttu ammas haa rakkistu jettu ammas waan barbaadde haa gootu jettu. Yaa Rabbii kiyyaa sabboontuun viidiyoo natti barreessiti ilaala waan ishiin naan jettu. Haa deemtuttu. Ani garuu baay'ee tokko aareen jira dhugaan siniin jedha. Sumayyaatti jechuudha. Ani Sumayyaa daariidhaan faanaasa. Jechuun akka isheen dhugaa qabdus dhugaa ishee nanaasa. Gaafa isheen keessa baatus nanaasa. Yaa jechuun namatti akkanumatti hin dhiibanis gaafa inni dhugaasaas hin oskanii dhugaasaas hin dubbatu waan inni balleessee sirraa dubbatu. Amma suma hojiin Sumayyaa sirriidhattaniis sirriidhattu. Amma Seeyiduurayyuu ishiin asin jira achin jira uu kan jechaa baate Seeyidoonii yoo Seeyidoon dhabame yookaas yoo badee nan dhiisanii baqa balaadhuma natti dhufaara dubbiin natti dhufaara jetteetu hamma kana ol baate gabbaate maraatte. Seeyidoon akka mul'atu Seeyidoon haa argamuudhaaf Seeyidoon jira haa jedhamu qofaadhaaf. Ammoo hillim jettee badde jechuudha. Hillim jettee badde. Mee haamilee dhuma isaafillee hin eegdu. Haamilee masaafillee hin eegdu. Hammu manni achillee asin geenye baay'ee asimmoo hin geenye bara. Mee aarii amma mootti dawwalanii Sumayyaa dhabne maalitti dawwalu viidiyoon arga bara. Viidiyoo argeera amma arga bilbilisaa dalagee viidiyoon arga bara. Iddoo sana amma immoo Sumayyaan hin baddee narkaa baddeedhee yeroo Yaasuun akkas wat jedhu Seeyidoon amma maaltu itti dhaga'ama. Akkam aara biyya namaatiitu as hin gahi. Asuma as gaheellee jechuudha. Hammu manni as gahuttillee obsa dhabdee hammu manni dhufee Finfinnee galeeraa Seeyidoonii jedhamuttillee Adaamaa jira dhufeeraa simanneerra dhanii amma isaan kunoo Seeyidoo argine jedhanii gammadanii viidiyoolee amma argisiisanittillee obsuu dadhabdeetu dubartiin tokkittiin isin naannessite akkatti isinitti taphatte mataa keessan irratti jechuudha. Nama aarsa dhuguma sidhiin jedha bara. Na yeroo baay'ee jechuudha. Waan isheen balleessitan hin dubbattanis waan isheen balleessites hin ilaaltanis. Hin miidhaa kan faarfannaan keessan sirbi keessan mazmuriin keessan tokkummaa innidha waan hundi isaayyuu jechuudha kanadha. Hin miidhamte. Yoo miidhamte amma kana samiidhuu qabdiire yoo miidhamte amma lubbuun sassattatti funyaaniin isa keessaa bahutti yoo akkas gochuu qabdiire si taphachuu qabdi. Seeyidoon dhiisuu hin danda'u ijoolleedha. Isheen immoo ijoollee kana kokkoshaa akkatti qabattee itti taphatte. Ishii akkam ta'a. Komantiin na golfisiise immoo jechuudha. Amma Seeyidooni
Yaasutti kan inni aaru ammas yeroo darbe si eerpoortiitti eegitoo siin jedhu yeroo eegisiin jedhu si bira dabartee Itoophiyaa seentee asii achi darbitee hidheetti aare. Amma kana immoo kachi jedhee wal arganii wal faana haasa'anii kakadhu jedheen bara kakadhu jechaanii ture kana boodan baddu kana boodan dhokattu kakadhu jechaanii ture Yaasuun jechuudha. Yaasuun erga bira gahee kee wajjin haasa'ee kee amma Sa'iidoodhaan nan dhabennaa Sa'iidoon maal jedhan. Ijoolleen immoo amma Yaasuutti aartee jirti. Yaasuutti iyyuu aartee jirti jechuudha. Maal jedhuuni baay'ati durumayyuu gowwaa fakkaata. Gowwaa zim jedhi. Gowwaa zim jedhi. Ati durumayyuu gowwaa fakkaata. Aduma wayitii Yaasuun nama qabee hidhamoo baafaana taa'aa. Hin danda'amu bare jechuudha. Erga ishiin iddoo sanatti himatte iddoo akkasiin jira. Baqaa yoona barbaadan jira jechuu malee Yaasuun ishee faana mana tokko kee taa'uu hin danda'u. Ishee qabee kaa'uu hin danda'u. Ishee hidhee kaa'uus hin danda'u. Bakka jiraachuu ishii bakka ishiin jirtu bar ittimte bilbila kenniteef. Bilbilli ishii hunduu cufaadha. Yaasuun illee maal godha? Amma Yaasuutti illee murteessinaa dhugaa dubbachuudhaaf ani ilaaleera waan tokko hin balleessiniin. Qabee kaa'uu hin danda'u, hidhuu hin danda'u, manatti qollofuu hin danda'u. Bakka amanamummaadhaan ittimte iftoominaan Yaasuutti himte asin jira. Kana booda bakka Sa'iidoo qofti haa dhufu malee haa argamu malee waan tokko rakkoon hin jiru. Natu kiisa, natu kunaatti qubeelaallee natu godhaaf iddoo sanatti keekii natu hojjechiisaafi kana booda rakkoon tokko hin jiru. Innumti bichaan haa argamu lubbuudhaani. Karaa koo yaadda'inaa ittiin hin deemtu jedheen hin baddu jedheen amma homaa hin jiru karaa koo homaa tokko rakkoon hin jiru hin yaadda'inaa. Isa bichaan haa argamu inni bichaan haa dhufu jettee akkanatti amansiiste Yaasuu jechuudha. Ishii kan jaala maal godhu akkamaa godhu miila isaatti hidhatee kaa'a. Indee uumaa gochuu hin danda'u barinni koo amma watawwatee kan akka watawwataaru Sa'iidoo sodaateetu. Sodaa Sa'iidoo moo maal naan jedheetu. Indee mucaan kun rakkatee maal godhannis uumaa gochuu maa dhiseetanii otoo ayyuu ta'e caccabseen kaa'e otoo ayyuu ta'e caccabseen kaa'e. Kan dandeessuudhaan ennan gowwaan galaniitii dhaaneedhaan ageessaniitti Oromoon akka sirriitti mammaaka kan dandeessuudhaan ennan gowwaan galaniitii dhaaneedhaan ayyuu danda'a ayyuu ishee biratti hin hamata ayyuu hin danda'a hin caccabsa sirree base ayyuu ittillee dubbata ishee kana jalallee deebisuun ittillee dubbachuu hin danda'u. Ayyuummaan ayyuunis ikkoo haadha manaa Sa'iidooti maa caccabdi isheenis ikkoo mirga qabdi mirgi ishee eegamuufi qaba. Hundee innaa Sumayyaa rakkina guddaa qabdi. Dhuguma rakkoo qabdi. Bakka rakkoo namni isheedhaan beekne qabdi. Maani namni akkasiisu namni nama hin hubanne xinnoo ishee namni bakka akka gogaadhuma olii gaddeemu gogaa daraqi namaan jedha namni namarra maa dirqii taatee namaan jedha gogaadhuma taate bakka hin deere hin dabbara dhugaa waaqa amma kana haa odeessiin ishiillee warra hordoftoonni ishiillee irra bakka nu jibbisiiste faarii jedhan jiru komantiitti barreesse. Afaan ishee irra dhaggeeffadhaa viidiyoo ishee warri isinii galu. Bakka nu jibbisiiste taa ergi hamma kana Sa'iidoo rakkiste warra jedheefaatu jira. Dhugumadhas amma keessan baay'een harka jenne yeroo jiishi kun isin jibbisiisne. Kana faama Sa'iidoo humti argamuusaa biyya sana dhaqee jechuudha nagaadhumaan as deebi'uusaayyuu ilililili jettee ibsaa qabsiistee dhaqxee miila isaatti kufuu qabdi. Dhuguma isiniin jedhama jechuun waan baay'ee jira ka. Nu garuma lubbuu isaa sodaachaa turre. Lubbuma isaatiin hin argamu si'aa turre barnuun. Isheenillee quufa ishii as deemtee bashannana ishii maal ishee olii gabbaatti qilleensarra deemaarti. Nu garuu lubbuu isaatiif ture kan yaaddaa turre. Isheenitu isaa hin yaaddofte ta'e itti tolamti kan olii gaddeemtu. Namni koo gaafa keessi isaa of kennataa ta'e itti tolu mana keessaa huba. Atammaa itti si dabbaree si jibbisiisa ta'e shaashii hidhattee mana keessa teessa. Shaashii hidhatta. Fuula inni qabdu. Kaalsi kaawwattee mana keessa teessa si jibbisiisna waan ta'e si aarsina si dabbarra kaatee midhaan hin nyaattu ciisaa fa'aa oolta mana keessa balbala cufattee akkasidha namni. Isheen garuu zinnixxettee ijoollee miidhagsitee fataa jettee olii gaddeemu paarkii deemu keessatti tollaan miti yaa jara keenya maa wal kamnaa maa wal somnaa isin jibbuma isaatii dhugaama haasa'aa yeroo dhugaama haasuuf naruu wal deeggaru yeroo dhukkee walirraa kaasuuf dabaree maatti deemna.